Qophii utubaa walta'iinsa faanaa Broadcasting Corporative fi Biiroo Qonnaa fi Qabeenya Uummaa Oromiyaatiin torbanitti sa'aatii kana isinii dhiyaatudha. Qophii utubaa har'a isin biraan geenyuun yaadaan gara godina Harargee lixaatti imaluun biqiltuu avukaadoo diqaalomsuu irratti waan qindeeffanne isin biraan geenya. Godina Harargee lixaa aanaa Cirootti buufanni biqiltuun avukaadoo itti diqaalamu birrii miliyoona 5 ijaarame hojii eegaleera. Buufanni biqiltuu kun kaayyoo hundeeffamee fi hojii achitti hojjetamu akkanaa nutti himan ogeessi qonnaa aanichaa. Sanyii avukaadoo mala aadaatiin asitti qophaa'aa ture. Sun bu'aa oomishtummaa gabaan barbaaddu kan biyya keessaa fi biyya alaatis galii qonnaan bulaa keenyaatii fi jireenya isaanii jijjiiruu irratti baay'ee gad xaanaadha. Haala kanaatiin waggaa dheeraa turee oomisha kana achirraa kaaneeti bara kana haaluma saayinsiin babal'achaa saayinsiin qonnaa guddachaa fedhii fi kaka'umsi hoggansa keenyaa fi ogeessaa fi naannoo keenya keessatti haala mootummaa amma biyya geessaa jiruun carraan kun argame asitti piroojeektiin kun hundeeffame fedhii duraan jiru san piroojeektiin kun deeggarraan asitti ruutistookiin kun qophaa'e ruutistookiin avukaadoo naannootirraa qophaa'ee facaasaatirraa ka'ee ji'a erga ta'e booda isa kana laallaa hamma biqiltuun kun baalli isaa jala kanarraa hamma 5 taanaan giraafti godhu hamma 5tti diqaalomsuun gaafa gochaa sun isa kana gaafa akkasitti ilaallu saawunii bakka biraatirraa saawun jechuun isa paartii gama gubbaa oomishtummaan isaa firii oomisha gaarii kennu isa kana akkasitti wal biratti laalleeti iddoo qorannoodhaan mirkanaa'e irraa dhiyeessinaa jechaadha. Haala saayinsiin deeggarameen aayisboksiidhaan dhiyeessinaa. Haala kanaatiin deebinee jalqaba maatiriyaalli asitti qopheessinu kun akka inni infekshinii adda addaa hin fidne alkoolii fi wanni ittiin murru kana kun billawa kanaas isaawwan kun ammaaf hin qophoofsine malee jirbiidhaan kan qulqullaa'uu qabu. Jirbii bira keenyeetti maatiriyaalli kun keessa taa'u jira. Saawuniin kun keessa taa'utu jira. Adeemsi pirosiijarrii akkaataa saniitiin eega kun hundi akkasitti qulqullaa'ee booda isa kana akkasitti teenyeetti akkasitti muruu dandeenya jechaadha. Gaafa san deebisneeti kanaan isa kana madaalu jechaadha. Haala kanaatiin saantimeetira hamma 5 gara lamaaniin V shape kan qabu. Amma giraaftingii V dha kun V giraaftingii jennaani isa kana haala saniitiin sababni isaa kana gosti giraaftingiidhaa hedduutu jira. Inni kun irra filatamaa akka ta'uu danda'u. Akkaataa saniitiin hamma saantima 5 ni kan ta'uu fi kan nuti asirratti murree fi kan bakki kun walitti galuu qabdi. Isheen walitti galuu qabdi. Akkasitti operaasiyoona gooneeti. Gaafa kana immoo eega operaasiyoona goone gaafa akkuma namaa fi beeylada hodhamu sanitti isa kan isaa haala kanaatiin jabeessinee hedduu jabeessinee iddoo kanatti jechaadha. Haala kanaatiin jabeeffamee itti hidhamaa jecha akka harkistullee akka bu'uu hin dandeenyetti itti galaa jechaadha. Ergas booda kun pilaastik heet jedhama. Koofiyyaan kun mooyistarri akka dabaluufii fi asitti gaafa bishaan obaasnullee amma kun ishiin tun xiqqoo ishiidhaa hin gabaabbatte jechaadha. Peessaalittiin kun istaandaardii as ga'uu qaba. Bakka itti diqaalome kana gad darbee asirratti hidhama jechaadha. Kanatti asirratti hidhama. Asirratti akkaataa kanaatiin kun akkasitti asirratti galee hidhama. Kun hamma inni biqilee as keessatti yoo inni gara olii kanatti immoo tirfii qabaachuu qaba. Peestaalittiin tirfii qabaachuu qaba. Akka kanarraa argitan kanatti tirfii yoo inni qabaatu bakka itti badiin isaa yookaan ijji isaa itti ol ba'u san asitti duwwaa xinnoo ishiidhaa qabaachuu qaba jechaadha. Biqiltuun avukaadoo erga diqaalomee inni sanyii filatamaa akka dhaalu hordoffii barbaachisaa kaasan ogeessichi. Gaaf torbee itti diqaalomsinirraa kaanee ijji isaa gar jalaa jiru kun akkam biqilchina irraa ittisnaa jechaadha. Yoo kun jalaa biqilee jedhe kan gubbaa kanan oofu. Sababni isaa nyaata saamaa kan ofii isaa fudhata. Hamma inni isa kana calqabanii godhutti asitti kompoostii adda addaa jalatti daballee xaa'ollee nuti amma duran fayyadamnee saayinsiin kan deeggaramu yuuriyaadha jechaadha. Bakka nyaanni dachiin nyaata gahaan jirretti isatu itti godhama. Bishaan obaasuudha deddeebisneeti kunuunsas jalaa kana isa kanarraa ittisu nyaata kennuu fi bishaan obaasuudha deddeebisnee kana goonaan yeroo torbaan 5 boodatti innimtuu akka kanaatti mul'ata jechuudha. Amma torbee 5 kan ga'e haala kanaatiin mul'ata jechuudha.
Buufata biqiltuu aanaa ciroo kanatti sanyii avukaadoo gosti 3 diqaalomaa jiraachuu dubbatu itti gaafatamaan waajjira qonnaa fi qabeenya uumamaa aanaa ciroo. Avukaadoo ammayyaa waan ta'eef gosa 3 asirratti kan qorannoodhaan oomishtummaan isaa sadarkaa olaanaa ta'e jechuudha. Kanaaf isa sana bara kana asitti oomishaa jirra jechuudha. Akka Harargeetti bara kana aanaa ciroo irratti piroojeektiidhaan yoonni kun hojjetame. Piroojeektiin kun miliyoona 5 olitti ittiin beekan hojjetame. Piroojeektii haarawa asitti hundeeffame jechuudha. Bara kanaaf biqiltuu 20 kan asirratti oomishne. Waggaa dhufuuf toora 60,000tti nu guddisna jennee karoorfannee waan jirruuf hojiin asitti mul'atan kun kanaaf isa kana fakkaataa jechuudha. Asharaa magariisaa keessa akka reefu jennee naannoon keenya naannoo hanqina roobaati. Naannoo hanqina roobaa kana keessatti immoo hojii eegumsa biyyee fi bishaanii nu barbaachisa. Bara kana akkuma beekamu hojii eegumsa biyyee fi bishaanii bal'inaan hojjennee jirra jechuudha. Isa san keessatti immoo mukni dhaabbamu hungee olaanaa qaba. Roobni yeroo roobu muka kanarra bu'a. Mukni kun hidda lafatti hidhata. Hiddi inni lafatti hidhate sun immoo tokko xaa'ummaa lafaatti dabalaa roobni roobaa dhufu biyyeen dhiqu. Eessarra bu'a mukarra bu'eet suuta deemaa lafa dhaqqabaa jechuudha. Gaafa akkasiin lafa dhaqqabe gaheen ishii bishaan lafa jalaa dabaluu keessatti gahee olaanaa qaba jechuudha. Qonnaan bulaaf akkuma reefu siin jee 20 asirra kan qopheessine. 20 kana hektaara 32 irratti araddaa 6 irratti qopheessinee qonnaan bulaa raabsuudhaaf qophaa'ee jira jechuudha. Maaliif hektaara 32 keessatti kilaasteraan ijaarreeti. Amma nama dhuunfaadhaan kan nuuf odoo hin ta'in kilaastera 6 kan ta'u qopheessinee qonnaan bulaan lafa isaa qopheeffatee jechuudha. Boolli dhaabbiin dura ji'a 3 qotamee lafa taa'uu qaba. Boolli qophaa'ee jira. Qonnaan bulaa biraan dhaqqabuu qofaan nu hafee jechuudha. Haala teessuma lafa Harargeetiin lafa xiqqaarraa oomisha guddaa argachuuf buufataalee biqiltuu keessatti hojiin bal'inaan hojjetamaa jira jedhan itti gaafatamaan waajjira qonnaa fi qabeenya uumamaa godina Harargee lixaa. Harargeen akkuma beekamu lafti isaa gaara qaba. Gaara olkaadha. Lafa olkaa kanarratti ammoo lafti deebiin uummanni isaa baay'eedha. Uummata baay'ee qabnu kana ammoo dachii xiqqoorraa waan galii guddaa argamsiisu irratti xiyyeeffachuun barbaachisaadha jechuudha. Kana keessaa muduraan isa tokko jechuudha. Muduraan isa tokko muduraa keessaafuu gara hundaanuu hanqina wabii nyaataa mirkaneessuu keessatti nuutirishinii olaanaa qaba. Fakkeenyaaf hanqina nyaataa hanqisuu irratti avukaadoon hedduu barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf gaarreen Harargeedhaa jiru kana yookaan ammoo buufata biqiltuu qopheessinu kana keessatti biqiltuu nyaadhamuu irratti deebisuun barbaachisaadha jechuudha. Kana wajjin wal qabatee buufata avukaadoodha bara kana naannoo magaalaa aanaa ciroo irratti qabamee jira. Buufata kana keessatti achitti diqaalomsuun eegalamee jira jechuudha. Kana qofaa miti dhaabbata biraati dhaabbata keerii wajjinis wal qabatee aanaa lama irratti biqiltuu miliyoona 5,500 baay'atee jira. Waliigala toora miliyoona 20 takka ol jechuudha hanga bara kana kan diqaalomsine. Kana Harargeedhaaf baay'ee barbaachisaadha. Duraan naannoo kibbarraa fidama. Fedhii guddaa jira. Biqiltuu takka qarshii 100 fi kanatti gurgurama. Asii baay'isuun ammoo fedhii uummata keenya kana guutuudha. Karaa biraatiin gaara kana waan nyaadamu nuugisuun lafa qonnaan bulaa xiqqaa jirurraa galii guddaa akka inni argatu goosisuun barbaachisaadha. Ashaara magariisaa milkeessuu keessatti qooda guddaa qaba. Qilleensa naannoodhaan jijjiira. Qilleensa bareedaa harkisuu irratti gumaacha godhaa jechuudha. Asumaan biqiltuu avukaadoodhaa fi biqiltuulee muduraa dhaabuun kun jechuudha. Teknooloojii kana babal'isuudhaaf sanyiin haadhoon asitti baay'isuu ni dandeenya. Sanyiin naannoo haadhoodhaa kana maazartirii kan jennu kan naannoo kanatti baay'ifame firiin isaa magarsiifame sanboota sanyii filatamaa naannoo jirurraa fiduudha jechuudha. Asuma sanyii filatamaa illee jira jechuudha. Sanyii filatamaa jiru kana qotee bulaan keenya leenjii guyyaa 2 guyyaa 3 dhimma itti diqaalomsu kanarratti fudhatee jechuudha. Leenjii kana fudhatee diqaalomsuu danda'u qaba jechuudha. Namoonni amma fakkeenyaaf buufata biqiltuu irratti namootuma qotee buluma keessaa bahanii diqaalomsuu eegalanii jiranii sanammoo akkaataa itti haala mijeessinee ogeeyyiin naannoo kanatti namoota qotee bulaa moodeela ta'an ittiin leenjisan mijeessuun dirqama keenya jechuudha. Kanaaf qotee bulaan hundinuu naannoo mana isaatti illee diqaalomsuu danda'a. Kana meeshaa isa barbaachisaa meeshaa ittiin waan san ittiin muree ittiin wanni godhu akkaataa itti hidhu kana hunda irratti qotee buloota bakka iddoo adda addaa irratti moodeela ta'an hojii kana keessatti hirmaatee akka ifiifis baay'ifachuu danda'u irratti itti deemuun barbaachisaadha kan jiru kaasuuf.
Muuxannoo kana babal'isuuf qonnaan bultoonnis gahee isaanii baachuu qabu jedhan obbo Huseen. Kilaastaraan hojii kana kan dalagamu kilaastara avukaadoo, kilaastara maangoo, kilaastara paapayyaa jennee haala saniitiin kilaastara muuzii jira. Haala agiroo ekooloojii isaaniitiin fedhii jiru kana naannoo hundatti aanota qabnu hunda keessatti kan gammoojjii ta'u gammoojjiitti, kan baddaa ta'u baddaa fi badda daree keessatti babal'isuun barbaachisaadha. Aanota kaanis hojiin kun babal'achuu qaba jechuudha. Hanga diqaalomsuu kana itti deemamutti isuma jiru jechuudha. Isuma jiru biqiltuu kana naannoo mana isaanii dhaabuu qabanii, naannoo ooyiruu isaanii maddii dhaabuu qabanii, iddoo hundatti babal'isuu qaban jeetiin hundumaafuu dhaamsa dabarsuu barbaada. Buufanni biqiltuu aanaa Ciroo kun carraa hojiillee namootaaf uumeera. Namoonni achitti carraa hojii argatanis carraa hojii argatanitti gammaduu isaanii akkanaan dubbatu. Carraa hojiitti arganneeti qaxaramneetuma dalagu jirra. Nuti warra gartee biqiltuu tana tottolchee ammaas deebi'ee xixiqqaaqoo dhahee magarsee deebineellee qaxxallee hojii babbareedduutti arganne. Ammallee hamileedha waa hundaan itti deemneeti dalagutti jirra. Bishaanis gaafa jirrees itti barbaanne amma waggaa jiruus itti fayyadamnee waliin akkasitti carraa'inee asiin geenye jira. Amma carraa namaa 12 amma kaas ana wajjin formaana wajjin waldiyaa wajjin 12 carraa hojii uume jechuudha. Haalaan bareedaadhaa fuula jiru akkanumatti tufufna. Abukaadoon kun marsaa tokkoffaati barana eegallee beekamu. Amma bara dhufu bara kana waan bishaanis halkannee manaas halkanneef sanyii nama duluu nu dhufe haalaan hojjannaa jechuudha. Qophiin utubaa har'aa kanuma. Muuxannoon kun haa babal'atuun dhaamsa qophichaati.